Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan televezyiina Mo'arraa Simbira kan ga'u qophii waltajjii mo'aa keenya qophii keenya raatinis keessummaa qabna. Keessummaa keenya waliin turtii kan taasisnu ta'a. Isinis mana keessan teessanii karaa foddaa televezyiina keessanii akkasumas immoo karaa miidiyaa hawaasaa garaagaraa nu daawwachaa kan jirtan haga xumura sagantaa keenyatti turtiin keessan akka nu waliin ta'u gamanumaan isin affeerraa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Deebinee kabajamtoota daawwattoota keenya akka jalqaba jedhee keessummaa qabna. Keessummaan keenya irraa luba Warquu Eebbaa jedhamu waajjira olaanaa makaanisuu irraa kan hojjetanii isaan waliin marii tokko kan taasisnu ta'a jechuudha. Luba keenya waamicha keenya kabajanii istiidiyoo keenyatti baga nagaadhaan dhuftanii anaa dhufu. Galatoomaa inni irraa isinis carraa kana waan kennitaniif ulfaadha. Gaasi waliin turtii tokko goonaa wantoota tokko haasaa waliin mari'annaa daawwattoonni keenyas nu daawwachaatidha kan jiranii keessattuu torbeewwan dabarsinee torbeewwan baay'ee gaariin turre du'a artistii beekamaa Hacaaluu Hundeessaa waliin wal qabatee nagaan biyya kanaa gaariirran turre torbeewwan darbanii kana malees immoo dhibeen COVID-19 biyya kana keessatti torbee kana keessa lakkoofsaa yeroo itti ol ka'eefadha kan ture. Egaa asinis haa ta'u achiin Waaqayyo nu gargaararra karaa hundumaan jechuudha. Egaa kanaaf kanneen kana fakkaata waliin waa'ee nagaa biyya keenyaas ilaalchisee akka macaafa qulqulluutti yeroo waliin mari'annu ta'a. Garuu mee jalqabaafis akka nu ta'u akkan jalqaba jedhee koronaa vaayirasiin biyya keenya keessatti amma bal'achaa jira. Waldoota baay'ees immoo tajaajiltoota isaanii maatii isaanii yerootti miidhatee jirudha. Waldaan guutuu wangeelaa Itoophiyaas immoo torbee darbee kana keessa tajaajiltoota isheen qabdu tajaajiltoonni guutuun akka jalaa miidhaman yeroo itti dubbataa turtedha. Keessattuu tajaajiltoota yeroo guutuu kennan 2,500 ol maatii 10,000 oltu jalaa miidhamaati ture. Egaa gama makaanisuu isinis waan jiru immoo isinillee kallattiidha isinillee ilaallatu ta'us mee naannoo isaa irra waan jiru mee waan muraasa nuuf kaasaa. Guddaa galatooma. Egaa yaadachiisan qabuutuun kana dubbachaa jiru. Yaadni amma asirratti haasa'u kuni yaada kooti. Biiroo Makaana Yesuus irraa yoo dhufeesi. Maanni wanti koronaa kun egaa rakkoo addunyaa hundaati. Wanta akka tasaa nama hundumaatti dhufee biyya guddaan filannee biyya xinnaan jennee nama hundumaatu qe'ee hiyyeessa sooressa tuqee warra amanus warra namannis tuqee addumatti immoo tajaajiltoonni hojii waaqayyoo irra jiran jireenya isaanii mana isaanii aarsaa godhanii daldalli isaanii qonnaan isaanii mana waaqayyoo kan ta'e hojii waaqayyootiif of aarsaa kan godhan as keessaa kan gaaga'aman waldaa hundumaa keessa jiru. Waaqayyoo isaan gata jennee yoo amanuudhaa baanne iyyuu garuu akka namaatti akka waldaatti xiyyeeffannaa addaa kan barbaadan namni hundumtuu waa'ee isaanii yaaduu kadhachuu waan gochuu danda'u gochuun kan isaaniin malu jiru. Hojjettoota hojii mana waaqayyoo irra jiran baadiyyaa adda addaa keessatti tajaajila wangeelaaf ba'anii kan jiran akka waldaa Makaana Yesuusitti amman hubannoo qabutti caasaa qabduun waldaan caasaan sinodositti aansee presbiterii yookiin sabakaan itti aansee waldaa amantootaa jira. Karaa kana jara kanaaf xiyyeeffannaan hamma danda'ame haga humni danda'e akka godhamaa jiru nan beeka. Karaa kan biraa namoonni dhuunfaas amantoonni namoota bebbeekan akka isaan walitti dhufanii yeroo kana keessa eenyutu harka qabamuu qabaa ijoolleensaa akkam jiru kan jedhan jiru. Tarii yeroo kana bifa kanaan kan hin dammaqne yoo jiraatan akka dammaqanis immoo asumaan waamicha nan dhiyeessaa fi sagalee waaqayyootu ajaja kana hojii waaqayyoof jedhanii aarsaaf godhanii warra jiran dagachuu hin qabnu. Yeroo nu ijoolleen keenya nyaatanii bulan nu nyaannee bullu aga buluun qabanii rakkachuun qabanii haga dandeenyuun kamirra caalaa yerootti walitti birmannu ammadha.
karaa kan biraa garuu waldoota tokko tokko nan beekaa ofirraa hafanii magaalaa kana fa'aa keessa kan jiran waldoota baadiyyaa keessa hojjettoota isaanii akka gaashaatti gargaaruu kan dadhaban kan deeggarsa gochaafii jiran. Haa ta'u malee gaadhaa ammayyuu namni rakkina qabu hin jiru jechuuf miti caalaatti itti fufuu qabaa garuu jalqabii tokko tokko akka jiru sii kaasuu barbaadeen. Baay'ee gaariidha. Egaa itti fufaa deeggarsi waaqayyo immoo jedhee haalli kun hin darbaa. Akka durii keenyatti waaqeffannaatti deebinus immoo dhufa jennee abdannaa. Egaa akkan jalqaba kaase immoo as deebinaa egaa akkan jedhe torbeewwan darbee haalli nagaa biyya kanaa gaariin turre. Dhummoo akka amantootatti akka hojjettoota mana waaqayyoottis immoo gumaacha hin qabaannaa gahee hin qabaannaa. Egaa kanarratti irra caalaa akka har'a wajjin haasofnuuf kan barbaadu. Egaa mee waanuma nagaa irraa osoo jalqabni natti tola nuyi biyya lafaa keessa yeroo jirru rakkina duwwaa qabnaa miti nagaamee akkamidha nu biraa wanti jiru mee nu kaasa. Gaaffii baay'ee bareedaa fi gaaffii cimaadha. Egaa deebiin koo sagalee waaqayyoo irratti kan bu'uureffatu ta'a. Kiristiyaanni tokko biyya tokko keessatti hawaasa tokko keessatti yeroo jiraatu lafa kanarra waan gurguddaa inni yaaduu qabu lama jiraa jedhee yaada akka sagalee waaqayyoottis kun dhugaadha. Tokkoffaan akkuma nama tokkotti lafa kanarra jiraanna nuyi. Kanaaf wanti lafa jiraannu kanaaf nurraa eeggamu jira. Karaa kan biraa immoo namoota mootummaa waaqayyoo keessa jirrudha nuyi. Kun immoo adda nu godha. Mootummaa waaqayyoo keessa jirra guyyannu bulchiisa waaqayyoo jala jirra. Sagalee waaqayyoo nu hoggana. Ulfina waaqayyoo yaanna. Yaanni waaqayyoo maa inni isa jedhu. Sagalee waaqayyoo irraa hin qorannaa namoota kadhataatis nuyi. Akka kanaatti kiristiyaanni yegguu lafa kanarra jiraatu double responsibility qaba yookiin immoo itti gaafatama dachaa ta'e qaba jedheen yaada. Akkuma ati sila kaaftee haalli nuyi keessa darbine haala cimaadha. Waa'een du'aa artistii Hacaaluu nama hundumaa kan gaddisiisee fi naasisaa ture. Haa ta'u malee rakkoon lafarratti innaa dhufu kiristiyaanoo maal gochuu qaba kam ta'uu qaba isa jedhuuf sagalee waaqayyoo waan cimsee nu gorsuu qaba waan gumaachinu qabna jechuudha. Inni tokkoffaan waaqayyoo maal jedha dubbii waaqayyoo maal jedha isa jedhu yaaduudha. Nuyi hordoftoota Kiristoosii. Kiristoos immoo waaqa nagaati. Nagaa kanaaf gumaachi nuyi goonu tokkoffaatti dubbii waaqayyoo irraa yoon dubbise wanti kiristiyaanni hangafa duraa gochuu danda'a jedhee anamanu raajicha Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 5-6 dubbii waaqayyoo yoon dubbise nan jaalladha. Kiristiyaanni maal hojjechuu akka qabu dubbii waaqayyoo ciminaan waan nuuf kaa'u jira. Egaa sagalee waaqayyoo qajeelfama jireenya kiristiyaanaatiif. Mandara ani akka isin booji'amtaniitti geeffamtan godhe kanaaf nagaa barbaada. Waaqayyoonis kadhadhaafi isheen nagaa yoo argatte isinis nagaa hin argattu jedhee dubbateera kan jedhudha. Waan lama ajaje waaqayyoo waan gabaabaa kana keessatti. Jarri kun by the way ijoollee Israa'el saba waaqayyoon beekan wanta isaan waan waaqayyoo jedhe didaniif waggaa 70 harka ormaatti waaqayyoo dabarsee isaan kenne akka isaan leenjifaman godhe waaqayyo. Biyya Baabiloonitti kennamani. Yeroo biyya sana dhaqan paasiivii akka isaan ta'an yookiin hojii hiikanii jireenya abdii kutannaa keessa akka isaan ta'an hin goone waaqayyo. Hin jennes waan lama isaan ajaje. Tokko magaala yookiin biyyan mandarani akkatti isin booji'amtan godhe sanaaf nagaa barbaadaafi jedhe. Barbaaduun hangafaa jechuudha. Nagaa barbaadaafi isin namoota nagaati. Waaqa nagaa jala jirtu. Lammaffaatti immoo nageenya ishiitiif kadhadhaa jedhe. Maanni jireenya addunyaa kanaatti kiristiyaanota yookiin warra waaqayyoon beekan ilaalcha isaanii adda kan godhu nuyi waaqayyoo seenaa addunyaa adeemsa addunyaa to'ata jennee amanna. Addunyaan kuni independent miti yookiin waaqayyoo uumee gadhiise miti. Waaqayyoo hin to'ata.
Kanaaf divine intervention kan jennu yookiin waaqayyo gidduu galee siyaasa isaa, dinagdee isaa, hawaasummaa isaa waaqayyo gidduu galee hin hooggane inni amannaa waaqayyo waaqa nagaati. Kanaaf ijaa kanaa kadhadhaafi jedha. Kanaafuu gara keenya kanatti yeroo finnu waaqayyoon kadhachuu qaba kiristiyaanni. Namni waaqayyoon beeku waaqayyoon kadhachuu qaba. Nageenya biyyaaf, dhaabbachuu biyyaaf. Sababni isaa immoo jedhe waaqayyo. Yoo isheen nagaa argatte isinis nagaa taatu. Oromoon yoo laanci nagaan bulee dhugaa. Baay'ee mammaakni baay'een isaa mammaakni Oromoo sagalee waaqayyoo irraa waan fudhatame derived waan ta'e fakkaata. Kanaaf yoo isheen nagaa argatte isinis nagaan jiraattu jedha. Kanaaf karaa tokko ofiifis jecha ofii keenyaafis jecha nagaa barbaaduu qabna. Waaqayyo immoo hin dhagaa'e ni amanna. Namoota tokko tokkoof kadhata yookiin tsalootiin jedhamu kuni waanuma barameef yookiin sirna amantaa waan ta'eef itti fakkaata. No. Waan dhaga'amu waan deebii qabu. Waaqa dhaga'ee waaqa deebisu warri qabnu akka kadhannu waaqayyo nu abboomeera jechuudha. Egaa kiristiyaanni kana gochuu qaba. Kuni barsiisa sagalee waaqayyooti. Kana booddee sochiin nuyi sochoonullee sochii geggeessaa waaqayyoo keessa jiru ta'a. Barbaacha gaarii yaada qajeelaan kaane waaqayyoon uf dura buufnee kadhannaadhaan kaane sochiin nuyi goonu sochii nama miidhu yookiin sochii badii utuu hin ta'in sochii qajeelummaa waaqayyoon uf dura buufate ta'a jechuudha. Yaada baay'ee gaariidha. Nagaa jalqaban barbaanna. Nagaa barbaannu san immoo kadhanna. Itti hojjennee jechuudha. Egaa yaada guddaadhaan isin kaastanii egaa si kana waliin wal qabsiisnee waldaanuu akka waldaatti amantoota amma amantoonni nagaan barbaannaa hin kadhannas waan gaariidhaan nu kaastan. Waldaan immoo akka waldaatti akka waajjira amantoota hooggantuu wayiitti immoo gaheen isheen nagaa biraa qabdu keessattuu biyya tokko keessatti mee gumaachi isheen qabdu mee maal fakkaata kan jedhu nu kaasa. Yaada baay'ee gaariif yaada guddaadha kunis. Egaa waldaan kiristiyaanaa biyya lafaa kanarratti seenaa waggaa 2000 olii qabdi. Turtii ishii waggaa 2000 kana keessatti sochiin isheen gootee sadarkaa baay'eedhaan ilaalama. Yeroo itti kufte qabdi, yeroo itti hojjette qabdi, yeroo itti gahee ishii baatte qabdi, yeroo itti gahee ishii ba'achuurraa hanqattee gahee ishii ba'achuu dhiisuun immoo rakkinatti ishee geesse jira. Korporaalii yookiin immoo akka sabaatti waldaan qaama jiraattuudha akka sagalee waaqayyootti dhaabbata yookiin dirijitii duwwaa miti waldaan qaama jiru qaama Kiristoos yookiin dhagna Kiristoosii waldaanii. Kanaaf waldaanis akka waldaatti biyya lafaa kana keessatti hirmaannaa guddaa qabdi, gahee guddaa qabdi. Gooftaa Yesuus Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 13 haga 16tti sagalee dubbate irratti waan lama kaase waa'ee eenyummaa fi ergama waldaa. Waldaa yoo taate ergama gurguddaa kana lamaan qabdi. Tokko jedhe gooftaan isin soogidda lafaati jedhe. Maanni soogiddi bu'aa soogiddaa amma tokko lama jennee utuu dubbanne yeroo nu ga'u. Soogiddi waan hundumaa keessa jira. Soogiddi nyaata keessa jira. Nyaata dhangaa ciccimaa nyaata aadaa keessatti beekaman kan akka caccabsaa jedhii, cororsaa jedhii soogiddaan maqaa kana argatani akka naa galutti. Soogiddi qoricha wanta baduuf foolii gadhee fiduuf jedhu wanta gara badiisaatti deemu lubbuutti eeguuf soogiddi barbaachisaadha. Soogiddi akka macaafa qulqulluutti soogiddi kakuu keessa jira. Hojii hafuuraa keessatti isin ibsama soogiddi. Yesus isin akka soogiddaati jenne. Isinumti mataan keessan soogiddaa jedhe. Biyya lafaa kana yeroo jirtan biyya lafaa bishaa yookiin dhamsa hin qabne, mi'aa hin qabne. Kanaaf jiraachuun keessan akka soogiddi nyaatatti galee nyaata mi'oofne mi'eessu isin akkasiidha. Pirezensiin waldaa yoo of taate jechuu kooti. Yeroon kana jedhu maqaadhuma baattee utuu hin ta'in yoo of taate waldaan biyya lafaa kanaaf soogidda.
soogidda duwwaa jedhee dhiifne gooftaan. Waa'ee soogiddaa yeroo ibsu garuu jedhe soogiddi yoo soogiddummaa isaa gatee maaliin deebisee soogiddummaa isaa argataa jedhe. Yeroo wangeelota keessatti jecha gooftaa keenyaa Yesuusiin qorannu wanti Yesuusii falan qabu jedhe baay'ee hin arginu. Fakkeenyaaf nama du'e argee boo'ee hin galle Yesuusin kaase. Nama naafate argee hidhii xuuxee fi hin galle Yesuus hin diriirse. Nama qaroo dhabeessa argee maalin si godhaa akkas taatee jedhee Yesuus hin galle hin baneef. Wanti Yesuusii waan gurguddaa lama Yesuusii akka waan fala hin qabneetti ibse tokko nama yeroo wallaale keessumaa yeroo waaqayyo hojjechuuf ka'utti nama wallaale yeroo waaqayyo wajjin wal darbe namni fala hin qabu Yerusaalemiif hin boo'e jedha. Lammaffaan immoo waa'ee soogidda nama kaaseeti. Soogiddeedhe soogiddummaa isaa yoo dhabee maaliin deebi'ee identitii isaa kana argataa jedhe. Kanaaf hin gatamaa irra hojjetamaa jedhe. Iddoo biraatti immoo Yesuus wangeeluma keessaa Maatiyoosii alatti iddoo biraatti immoo soogiddii yoo bushaa ta'e yookiin soogiddi yoo soogidda ta'uu baate waa biraa maaliif tajaajilaa jedhe. Dikee hin ta'a lafa hin taa'umsaa hin ta'u hin nyaatamu gadi baafamee irra hojjetama bakka waan fayyadu ergama isaa keessaa yoo ba'e. Kanaaf waldaan soogidda yoo of taate jechuudha. Waldaan biyya lafaa kanaaf soogidda argii taatee iseetu mi'eessaa jechuudha. Lammaffaa immoo gooftaa Yesuus waan guddaa waa'ee waldaa lafa kana irratti isheen bu'aa buuftu kaasee isin jedhe ifa biyya lafaati jedhe. Waldaan baatirii waaqayyoo lafarra teessu jechuudha. Waan namaa irratti ifti. Waa'ee ifaa waan ajaa'ibsiisaa baay'ee jira. Ibsaanii hin ifa malee waa biraa waan godhu hin qabu. Hin mul'isa. Naayiyya miti sagalee tokko dubbisa. Dubbiin kun dubbii guddaa waan ta'eef Filiphisiiyus ergaa Phaawulos waldaa Filiphisiiyusiif ergee boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irraati. Waan kiliir ta'e waan ifa ta'e tokko dubbata gooftaa Yesuusii Phaawulosii ijoollee waaqayyoo warra waan ittiin komataman hin qabne warra mudaa haxxummaas hin qabne akka taataniif isinis dhaloota micciiramaadhaa fi karaa irraa kaate gidduutti biyya lafaa irratti akka ibsaa hin ibsituudha. Keessumaa garri gadii yoon irra deebi'ee dhaloota ibsee ka'eetu dhaloota bara sana keessa jiru yookiin bara kana nus keessa jiru isinis dhaloota micciiramaadhaaf karaa irraa kaate gidduutti biyya lafaa kana irratti akka ibsaa hin ibsituudha. Waldaadhaan jedha. Kanaaf waldaan gaheen ishii inni yaada kana walitti qabuu fi waldaan akka Maartiin Luuter jedhutti harka mirgaa waaqayyooti. Harka mirga isaatii waldaa bushaa. Addunyaa kanas waaqayyotti to'ata. The right hand, the left hand jedhee ibsa. Waldaan meeshaa waaqayyoo harka mirgaa isaatii. Kanaaf waan guddaatu irraa eegama. Waldaan tasgabbeessuuf waan hamaa sirrii miti jechuuf afaan guuttatte. Waldaan gara waaqayyooti gara eenyuyyuu miti yoo maaltu ta'e waldaan meeshaan ishii qawween ishii humni ishii wangeela Kiristoos isa fudhattee dhaabbatnaan laftiin dhagaa hin dhagaamti waldaan gaafa sana jechuudha. Egaa gahee waldaa guddaadha jechuudha. Baay'eedha. Egaa waa'ee ifaa fi soogiddaa erga kaastanii actually karaan biraa waa'ee dhiibbaa uumuudhaan barsiisa waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos soogiddi alarra dhaabbatee dhiibbaa uumuu hin danda'u miti ree. Waan ta'e keessa galuu danda'u qaba. Alarraa ni soogidda hoo jedhe namuu san dhaga'u. Akka nyaata mi'eessu keessa galee keessa galee dhiibbaa uumuu nu barsiisa karaan biraa. Ifti immoo keessa hin galu guboora kaama malee nuun jedhees gooftaan waan ta'eef
inni immoo alarra taa'ee dhiibbaa uuma. Ifaan immoo alaa ifee achitti argamaa achitti waan ta'uufi kana keessa seennee alarraas warra dhiibbaa uumudha waldaa dhiibbaa uumuudhaaf macaafa qulqulluu nu barsiisa. Kanaaf egaa kana kaasuun keenya nafne luba keenya waldaan immoo amma eenyummaa kana qabdi ittiin dhiibbaa kan uumtu ittiin dhageettii kana duraanuu akkamii dhageettii waldaa biyya tokko keessatti mee maal fakkaata waan jedhu eenyummaa isheen biyya tokko irratti dhiibbaa fidu dhugaadha. Giddaa ifaadha aboo qabdi waaqayyo biyya lafaa kanarra furmaataaf ishee kaa'ee jira. Dhageettiin ishee qabdu mee nu kaasa. Mee isatti dura jetterraa yookaan waldaan maal gootee beekti poozitiivii isaarraa yookaan by the way seenaa waldaa yeroo qorannu jijjiirama biyyoota gurguddoo keessatti ta'aniif sana duuba kan jirtu waldaa kiristiyaanaati. Awurooppaas fudhadhu Ameerikaa biyyoota gurguddatan kana guddina har'a isaan irra gahan dinagdeen teknooloojiin siyaasaan maaliin guddina isaan irra gahaniif lafee dugdaa jennee fudhachuu kan dandeenyu waldaadha. Namni baay'een kan sirriitti raga ishee hin ilaalle yuunivarsiitotni gurguddoon addunyaa kanarraa beekamuun kan akka Oxford, Cambridge, Paris jedhaman kuni siriin isaanii durri isaanii kan waldaa ture. Isatu guddatee biyyaaf addunyaaf kalaqa gurguddaa bu'aa buusan sadarkaa argamsiisutti ga'e. Kanaaf gumaachi waldaan lafa kanarratti goote xinnoo miti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Seenaa as dhiyoo kanaa keessatti waa'ee waldaa waan tokko dhugaa sii ba'a. Yeroo waa'een vaayirasii HIVdha baay'ee hin beekamne utuu hin beekamin nama baay'ee hubee biyyoota hubaman keessaa tokko biyya ollaa keenya yookiin immoo Afrikaa baha Afrikaa irratti kan argamtu biyya Yugaandaati turte. Biyyi kun utuu ofirratti hin dammaqin dhibeen kun baay'ee ishee weeraree ture. Kanaaf addunyaan hundi sodaatee ture. Tarii dhibeen kun biyya Yugaandaa jedhamtu kana kaartaadhuma addunyaarraa balleessaa jedhamee sodaatamee ture. Pirezidentiin yeroo sana ture kun seenaa waggaa 20 dura ta'edha. Utuu waa'ee kanaa dhiphatu gaaf tokko galgala abjuun abjoodheedha. Abjuu isaatiin bishaan guddaa keessaa dhagaa wayii harkisuu yaala kophaasaa. Dhagichi guddaadha. Inni kophaasaatii baasuu yaala. Ufumaan hin sochoosu ufumaan itti dadhabaa'edha. Booddee sagaleen dhagaa abjuu koo keessa waldaa waammadhu. Waldaan si haa gargaartu kophaa kee hin dandeessu kan naan jedhuun dhagaa'edha. Achi waldaan dhuftee abjuudhuma isaa keessa kun yeroo gargaartu yeroo namoonni waldaa dhufanii gargaaran dhagaan suni dhagaa qofa utuu hin ta'in kaartaa Yugaandaa ture. Yeroo dammaqu maal jechuu akka ta'e hin galeef maaliif haalli Yugaandaan yeroo sanatti turte haala sukanneessaa ture. Kanaaf wanti abjuu isaatiin inni argee ergaa waaqayyoo godhee fudhatee waldoota biyya sana keessa jiran waldaa Presbyterian, Anglican, Lutheran waldoota jiran hundumaa waamee kadhadhaa abjuu kootiin kana argeera biyya kana kanfaluu danda'u rakkinaa baasuu kan danda'u waldaadha isin jedheen. Gaara tokko gaara kadhataa godhee adda baase. Gaara kadhataa sana irratti kadhata cimaatu godhame. Haala nama ajaa'ibuun saayintifikaalii hin ibsamu wanti isaa jijjiiramni biyya sanatti dhufe rakkoo sana keessaa baate. By the way waggaa muraasa booddee akkamitti Ugandaan balaa amma kana ga'u to'achuu dandeesse muuxannoo hirmaachuudhaaf dhaabbanni adda addaa biyyoonni adda addaa dhaqaniiru. Warra yeroo sana deeman keessaa waldaa keenya keessaas namoonni deeman turaniiru. Muuxannoo kana sheer gochuudhaaf rakkoon sun rakkoo addunyaa ture guusanasi. Kanaaf waan poozitiiviis qabdi waldaan siin jechuu barbaadeen. Haa ta'u malee waldaan dura akkuma ni sagalee waaqayyoo irraa kaase waa dhiibbaa uumuuf of ta'uu danda'u qabdi. Of ta'uu danda'u qabdi. Gooftaashii duukaa kan jirtu hafuura jiraataan kan jirtu biyya lafaan kan hin laaqamne. Maaliif ifatti jedha sagalee waaqayyoo sammuu keessaniin haaramaa malee
yaada keessaniin yaada haara'umaa yaada Kiristoos qabaadhaa malee biyya lafaa kana hin fakkaatinaa jedha waan ta'eef waan soogiddi akka gargaaru soogiddi akka taatuuf of ta'uu danda'uu qabdi akka dura jenne waldaa ta'uu danda'uu qabdi karaa tokko jechuudha. Egaa waldaan rakkoo adda addaa keessas hin darbiti. By the way waldaa eeguu jennu ana si nuti walitti dhufee waldaa ta'e. Waldaan hin dadhabde goyennu individuals waldaa keessa jiran hin dadhabne jechuudha. Isatu walitti daamee dadhabbii waldaa ta'a. Kanaaf Kiristoos duukaa bu'uutti sagalee Waaqayyoo qajeelfama jireenyaa godhanii qabachuutti namoonni irraa yoo duubatti deebi'anii waldaa ta'urraa duubatti deebi'aa jirti jechuudha. Hin dadhabdi yoo baduullee baatte garuu dhiibbaa geessisuu qabdu geessisii nafti. Kanaaf bara keenya kana keessaa dhiibbaan akka dur arginu sun waldaarraa mul'achuu dhabuun isaa akka kootti sababa lama akka kootti jedheera. Tokko waldaa keessatti namoonni noominaal ta'an yookiin immoo namoonni maqaadhumaaf kiristiyaanummaa kileem godhu garuu jireenya kiristiyaanummaa hin qabanii yeroo itti baay'atan biyya lafaa fi waldaa gargar baasuu hin dandeessu jechuudha. Nama amane tokkoof nama amanne tokko gidduu garaagartummaa dhabdaa. Kun dadhabbii waldaaf sababa ta'a jechuu kooti. Karaa kan biraa immoo jenereeshiniin waldaa dhaga'u, abboota dhaga'u, namoota gorsa kennuu danda'an dhaga'u hamma badaa dhufe seekularizimiin yookiin biyya lafummaan amma namoota dhaalaa dhufe sagalee waldaa dhagahamurraa duubatti jechaa dhufa. Kun immoo chaalenjii isa lammaffaadha jedheetiin ilaala. Sanas ta'e kanas garuu waldaan abdii kutachuu hin qabdu. Of itti deebi'uu qabdi, hojii ishee hojjechuu qabdi, waan sirrii hin taane fuulduratti sirrii miti kun jechuu danda'uu qabdi. Wanta sirrii ta'e immoo kun sirriidha jechuu qabdi. Afaan gooftaa ishiiti. Sagalee raajummaa yookiin prophetic voice kan jedhamu waldaarraa eegama jechuu barbaade. Egaa akka amma kaastanii tuqaa amma kaasnee egaa waldaa jechuun nudha. Numa keenya numatu gahee ba'a, numatu ifaa, numatu soogiddaa, numatu waan baay'ee hojjeta nagaa biyya kanaatiif jennee haasa'aatii kan jirru. Garuu immoo akka waldaatti miseensota immoo bakka bu'anis immoo abboonni jiru, abboonni amantaa fuuldura jiranii. Egaa isaanis immoo gahee qabu jedheetanii kana yaadu nagaa biyya kanaa buusuu keessatti miseensonnis akka waatti naa dabaltan barbaadetananii bakka bu'uu duwwaa akka hin taane, maqaa duwwaa akka hin taane fi itti fayyadama siyaasatiif duwwaa yookaan nagaan tokko akkas ta'e yookaan siistamii gara biraa keessa seenuudhaan alatti of ta'uudhaan waldaan sirrii miti sirriidha hin ta'u hin ta'a jechuu keessatti mee egaa amma wantoota mul'atan wajjin mee odootti waan haa dabaltanii jedheetananii warri bakka bu'anis immoo gaheen irraa eegama warri gadi jirru gaheen qabnaa ta'a gidduurras akkasuma gubbaarras immoo warri jiran immoo warri mataarra jiran gaheen qabu waan ta'eef isaas mee waan ittiin jettan waan muraasa hin qabaattan. By the way namni hundumtuu gahee qaba jechuun sadarkaatti gaafatamaa adda addaa immoo hin qabnu jechuu miti. Namni tokko yeroo geggeessaa ta'u itti gaafatama guddaa fudhateera jechuudha. Kanaaf waldaan geggeessitoota qabdi, hojjettoota qabdi, warra ishee dura deemanii karaatti agarsiisan qabdi, warra Waaqayyo kaa'ee fi isaan kun yeroo kiraayisisii akkasii yeroo haalli rakkisaan ta'u wanti irraa eegamu jira isa jedhuuf eeyyee jiraadha deebiin keenya. Egaa waldaan biyya tokko keessatti hundumaaf haadha. Waa'ee warra ishee keessa jiranii miseensa ishii ta'anii qofaa dhimmamti miti. Hawaasa keessa jirtuuf ifa inni irraa soogiddi nama hundumaaf akka ta'utti qophaa'ee ibsaanis nama hundumaaf malee calalee firaaf alagaa jedhee inni fumitire waldaan illee akkuma kana. Kanaaf
warri waldaa geggeessan maaltu itti gaafatama akkamii qabu, maaltu irraa eegama haala akkasii kana keessatti isa jedhuuf dubbii waaqayyoo irratti hundaa'anii experience qaban yookiin muuxannoo qaban dhugaa isaanii gale fudhatanii funduratti ba'anii isa gorsamu gorsuu, isa ifatamu ifachuu jechuun akka waldaatti dheekkamanii deebisuu jechuudha. Wanti sagalee waaqayyoo jireenya namaa keessatti hojjetu keessaa tokko ifachuudha yookiin balleessaa hubachiisuudha sagalee waaqayyoo. Waldaan yookiin gaggeessitoonni waldaa wanta sirrii hin taane sirrii miti jechuu danda'u. Maaliif isaan eenyuun miti kan bakka bu'anii jiran? Waldaan Kiristoosiin bakka buutee as jirti. Bakka bu'aa waaqayyooti. Afaan waaqayyooti. Eejentii waaqarraati waldaan. Ambaasaadara waaqaati jechuu dandeenya. Ambaasaaddarri Ameerikaa biyya keenya keessa jiru, eembasiin Ameerikaa biyya kana keessatti yaada Ameerikaa calaqqisiisa mitine. Waldaanis yaada waaqayyoo calaqqisiifti biyya kanatti. Yaadni waaqayyoo maali? Waaqayyo hin loogu. Mee sagalee tokko yaada kootti na dhufe dubbisuun barbaada. Macaafa kakuu moofaa keessaa seera keessa deebiirraa gorsa dubbii waaqayyoo tokko jira. Seera keessa deebii boqonnaa tokkoon dubbisa. Waan waaqayyoo geggeessitoota ajaje lakkoofsa 16 fi 17. Museetu jedha kana. Ani yeroo sanaa abboota firdii keessan abboomee dubbii obboloota keessan gidduudhaa ka'u isaaniif ilaalaa. Nama biyya tokkoof obboleessa isaa, nama biyya tokkoof orma isa bira jiru gidduuttis firdii qajeelaa kennaa. Firdiin kan waaqayyoo waan ta'eef firdii namaa waliin caalchisinaa. Isa guddaadhaaf akkuma ilaaltanitti isa xinnaadhaafis ilaalaa. Dubbii isinitti ulfaatu immoo anatti fidaa nan ilaalaa jedha. Yaada kana kan dubbatu Museedha. Actually kontekstii adda addaati. Kontekstiin Israa'elii waan hundumtuu seerri siyaasa isaaniis, seerri hawaasummaa isaaniis, seerri amantaa isaaniis asuma keessaa ba'a. Teokiraasiidha isheen. Haa ta'u malee garuu nuyi warra har'a jirru kanaaf ergaa qaba kun. Waaqayyo akkas jedhe kuni moraalii waaqayyo maal barbaada? Fedhii waaqayyo maa inni? Jireenya hawaasaa gidduutti, saba tokko gidduutti isa jedhu nu ibsa. Tokko yeroo firdii firaaf fira gidduutti, ormaaf fira gidduutti firdii qajeelaa faradaa qixxeetti ilaala. Firdiin immoo kan waaqayyooti. Isa dubbate jechuudha waldaan. Waaqayyoon loogu mitire waldaan afaan waaqayyoo taate isa balleesseen situ balleesse deebi'i balleessaa keetti karaa sirriirra jirtu jechuu yoo dandeesse waaqayyootirraa eega kana. Jajamuu dandeessi, tuffatamuu dandeessi. Dhiisi kan waldaa. Waan ammaan ifate haasawaan ifatama gochaa jirru kun yaada lama keessumsiisa. Kan mormu jira, kan fudhatu jira. Kanaaf yaada waaqayyooti, dubbii waaqayyooti kun jenneetu ilaallee goona malee fiidbaakii maal ta'a laata? Jennee yookiin riiskii sodaachaa yookiin namni maal nuun jedha jechaa ta'uu hin qabu jechuu kooti. Kanaaf geggeessitoonni mana waaqayyoo, saba waaqayyoo, waldaa kiristiyaanaa geggeessan yeroo akkasii kana keessa afaan qabachuun qabanii isaan abbaadhaa. Isaan geggeessitoota, isaan adda dureedha. Abboota keenya irraa kan argine kana isa sirrii hin taane sirrii miti karaatti deebi'ii isa karaarraa ce'en. Inni kun immoo gaariidha, nu baasaa, akka biyyaatti nu fayyada, borii keenyaaf, egeree keenyaaf, dhaloota keenyaaf ta'aa jechuu danda'u qabu. Waaqayyoos kana irraa eegaa akkanaa galutti jechuu godha. Baay'ee yaada gaariidha. Luba keenya yeroon keenyas waan deemfi gara dhumaatti gaaffii tokko kaasitanan sagantaa keenya xumurraa. Egaa waldaanis gama kanaan dirqama akkasii qabdi. Dirqama dubbachuu, dirqama mitechuu.
Akka Kiristoositti ilaaltee miti akka macaafa qulqulluutti ilaaltee eeyyee jechuu irratti dirqama akkasii qabdi. Nummoo warri gadi jirru immoo dhugaa yeroo barbaannu akkamitti barbaanna? Saba miidhameef yeroo dubbannu akkamitti dubbanna? Akkamitti even jechuma ammaa jedhamu kan hin qabsoofne yeroo jennu nuuf dhugaadhaaf yeroo ta'u miidhamaan biraatiif yeroo jedhu nuyi akkamitti nummoo waldaan hin dubbattee warri fuuldura jiran gahee isaaniin bahu nummoo akkamittidha gahee keenya kan baanu namoota naannoo keenya jiran wajjin ta'uu danda'a hiriyoota keenya wajjin maatii keenya wajjin akka dhuunfattis ta'uu danda'a dhugaadhaaf yeroo dubbannu waan miidhama tokko arginee caluma jenna kadhachuu duwwaadhaan nu biraa kan eegamu dirqamni wayin jiru kan jedhu kaasnee doo xumurre. Baay'ee gaarii gaaffii bareedaa fi baay'ee kritikaal ta'e dhumarratti kaafteetta. Nuyi egaa warri geggeeffamnu warri Kiristoositti jiru waan amma dubbannu kun firoota Yesuusiif waan ta'u dubbanna jechuudha. Namni hunduu yoo itti fayyadame hin gargaara. Unuuf garuu akka nama gooftaa duukaa bu'utti akka nama Kiristoosiin hordofee deemutti qajeelfama jireenyaa keenya isa ta'e dubbanna. Nu akkam gochuu qabna? Haala akkasii kana keessatti maaltu nurraa eegama? Waan jedhu ammas akkuma dura siin jedhee bu'urri koo sagalee Waaqayyooti. Tokkoffaatti waan nuyi yaaduu qabnu gooftaa Yesuus akkana jedhe. Waan akkasiif ta'u barbaaddu namaafis barbaadi. Hiriyaa keefis akka ta'u barbaadi. Waan akkas irratti ta'u barbaanne nama biraa irrattis akka hin taane akka ta'u hin godhin. Kuni golden law yookiin immoo seera isaa warqee jedhamu amantoota duwwaatu hin ta'in namoonni gurguddoon biyya lafaa kanaa kan akka maataba Gaandii fa'a akka qajeelfamaatti fudhatanii kan itti geggeeffamanidha. Tokko kana yaaduu qabna. Pirinsipilii yookiin qajeelfama sagalee Waaqayyooti kun nu liqeeffamuu danda'a dhiisuu danda'a. Ergi kiristiyaana jennee garuu tokko sagalee Waaqayyooti kuni. Lammaffaa amalli gooftaa keenyaa maali? Waaqayyoo kan nama waliin caalchifne nama hundumaa qixxeetti kan ilaalu eenyuun gadaansee eenyuun ol kaasee kan hin ilaalle nama hundumaaf qixxeedha Waaqayyo. Kiristoos nama hundumaati. Nus haga danda'ame nama hundumaa ta'uu qabna. Jechi koo nama saxinnaas nama isa guddaas ta'uu qabna. Sagalee Waaqayyoo keessaa waan baay'ee kaasuu dandeenya. Yeroo namichi tokko Iyyaarikoodhaa Yerusaalemii gara Iyyaarikootti gadi bu'u karaatti warri saamtonni isa miidhanii du'aaf jireenya gidduutti isa dhiisanii darbanii jedha Yesuus. Yesuus kan inni kana fideefi nama tokkotu nama seera Musee beeka jedhu tokkotu gaaffii isa gaafate. Ani maal gochuutu narraa eegamaa nama Waaqayyoo mootummaa Waaqayyootti galuudhaafi jennaan waan lama jecha lamaan itti hime. Waaqayyoo Waaqa kee garaa kee hundumaan humna kee hundumaan jaaladhu jedhee ka'eeti. Lammaffaatti immoo hiriyaa kee immoo akka mataa keetti jaalladhu jedhe. Achi gaaffii kana itti deebise Yesuusitti. Hiriyaan koo eenyudha jedhe. Kanaan fakkeenya kana fide Yesuus. Namichi kun egaa inni Yerusaalemii Iyyaarikootti gadi bu'u harka namoota isa miidhaniitti miidhamee madaa'ee kufee gatamee achi ciisa du'aaf jireenya gidduutti. Dura luba tokko achiin dhufe. Lafatti ilaalee irraa goree darbe. Luba ilaale nama Waaqayyoof nama gidduu dhaabbatu. Lammaffaatti immoo Leewwii tokko dhufe. Inni immoo faarfataa inni fudhachuu dandeenya. Innis Waaqayyoof nama gidduutti faarfataa irraa goree darbe. Dhumarratti nama Samaariyaa tokko dhufe. Itti goree lafaa kaasee horii isaa ittiin deemurra kaa'atee mana keessummaa geessee horii baasee godhee gargaaree madaasaa fayyisee. Eewudhaa jarreen kana keessaa hiriyaan namicha kanaa eewudhaa jedhe. Inaan isa gaarummaa ooleef jedhe. Atis dhaqee akkasuma godhigaa jedhe. Nuyi akka nurraa kan eegamu nama miidhame isa balaan irra gahe nama isaa ta'uu danda'uu qabna nuyi. Isadha hiriyaan keenya isa obboleessi keenya isa firri keenya akka sagalee Waaqayyootti jechuudha. Warra kaan irraa adda kan nu godhu isa tokko. Kabiraan nu namoota dhugaaf dhaabbannudha. Dhugaaf dhaabbachuun
waltajjii irraan jalqabu mana keessaa jalqaba. Anaaf si gidduu namoota lama gidduudhaa jalqaba. Nama dhugaa ta'uun haqaaf dhaabbachuun jechuudha. Kiristiyaanonni akkasii gaasuma dura kaafneen bifa biraatiin irra sii deebi'aa jira. Nurraa eegama kun Waaqayyoon kadhachuu biratti barbaaduu biratti akka dhugoomee argamuufis gama keenyaan carraaqqii nuyi gochuu qabnu. Double citizenship qabna nuyi. Lammummaa lama qabna. Lammii mootummaa Waaqaati, lammii biyya keessa jiraannu sanaati, iddoo jiraannu sanaa waan ta'eef nurraa eegama dhugaaf dhaabbachuun, dhugaaf dubbachuun akka sagalee Waaqayyoo, akka yaada Waaqayyootti jechuudha. Kana jechuun extremely waan yaada Waaqayyoo alaa deemneetu isa barbaannu argannatu hin ta'in tarkaanfii nama Waaqayyoo deemna gaa kun yaada bal'aadha. I think na hubattaa dhaggeeffattoonni keenyas nu hubatu jedheen abdadhaa. Kanatu nurraa eegama jedheen amana. Nurraas gaheen jira. Waaqayyoos nu gargaara dhugaadhaaf kan dhaabatu Waaqayyoodha. Dhugaadhaaf kan deemu hundumaa Waaqayyoo wajjiniin jira. Dhugaadhaarra kan deemu milkaa'u yoomiyyuu immoo nama hundumaaf nama kan ta'e hundumaaf hin dhaabbanna, dhugaa kan ta'e hundaaf hin dhaabbanna, waan gaarii hin taane hundumaa yeroo hundumaan filmina. Akkasiin jettan nuyi amantoota nuyi warra Kiristoos fakkaatan akka Kiristoos ejjetutti warra ejjetanii yaada Kiristoos warra qaban waan taaneef waan jiruu fi nagaa tasgabbeessuu keessatti akka nuu kaastan nagaan barbaannaa, nagaa barbaanuuf immoo nuyi isin kadhannaa. Iddoo jirutti immoo gochaadhanis immoo wanti deemuu qabnu hin deemnaa, obboleessa keenya bira hin dhaabbannaa. Waan bal'aa waan hin dhumnedha yaadni nuyi kaasitiirru. Daawwattoonni keenyas waan baay'ee karaa argatan shakkii tokko illee hin qabachuudha. Egaa guddaa galatoomaa luba Warquu Eebbaa istiidiyoo keenyatti argamtanii mariin waliin gootan hundumaadhaaf maqaa daawwattoota keenyatiin galanni keenya guddaadha. Ulfaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan qophii waltajjii mo'aa televezyiina mo'aa isin bira gahaa turedha. Egaa qophiin keenyarraa kanumaan xumuramee jira. Torbee qophii gara biraatiin nagaa wal agarruutti Waaqayyo Abbaa torbee dhufuuf nu haa taasisu. Anis waliin kanan ture Galataa Ijaaraa ogeessa kaameraa keenya Fiqiruu Haayilee waliin ta'uudhaan fayyaa ta'a.